دمبلي جاللا دمبلي جاللا جانراتي كراكو بير نغوتي شكيتوميا انغرو كراكو بايتها ija kee kululaa sanaan na waraantee bifa kee bareedaan qalbii koo boojitee amala kee dansaan kan kee na godhattee booji'ameen jira harka laattadheera kunoo giiftii kan koo qabaa jaalala keef an jilbeenfadheera. dhaabbata bareedaa lookoo akka birbirsaa ijji kee barbadaan guutummaa kee ibsa bifti kee magaalli itti ida'amee anaan na gaggabsa yaa bareedaa gurbaa goofaree filatte filaatti suuqqattee akka nama rartuu yeroo nan si argu marxoo marxifattee gubaan jaalala kee waxalee na waadee waan biraalleen fedhu ansuman barbaade. anis filannoon koo suma qofa giiftii haadha simboo akka kan koo taatu yeroon taa'ee yaadu nan gammada aboo akkan si jaalladhu gubaa jaalala keef waanan ta'aa jiru si qofa mitiin bar hunduu yoo na argu fuula koorraa baru adda kiyya gubbaa katabamee jira akkan si jaalladhe kana hunduu beekaa ani kan koo miti qaatan sittoof laadhe hoggantuu miira koo to'attuu waa maraa qalbi qabeettii koo sinna gaha garaa yeroon si in yaadu abdiinatti horaa fageenyaan jiraachuun yeroof nama qoraa giiftii koo bareedduu hedduu si yaadeera mee malanaaf مليسة لقرا goota koo bareedaa isa hundanaaf caala si argachuuf taanaananoo omaanilu baay'ee si adeeraan man jedhuun oli gaafan gabaa dhaqu ana duukaa bu'ii koon na bira ooli warri koo hin beekan kanaafuu eeggadhu suutana hordofi yaaddoo keenya baana naaf kottu waan ofi. Namni fagaatule yaanni koo giiftii bareedinaa qalloo mudhii soonsaa qalbi qabeettii koo na eeginan dhufaa si argeen furadhaa yaaddoo jaalala koo yeroof illee ta'uu wal arguun gaariidhaa obsa wal baafachuuf isa fuulduraatti karoora qabannee bultii ijaarrachuuf nan dhufa na eegii jaalallee ganamaa ishee ija kuulaa kan anaaf uumamte ishee gitan qabne kan kaarruun balbalaa waan fedhe haa ta'uu gaaras bu'ee bahee caccabsee daggalaa mee tolee naaf jedhii si fudhee tangalaa baay'ee nu miidheera jaalalli halaalaa. Tolee bareedaa koo jaalala koo dhugaasi waliinan gala akka haadha manaa si kunuunfachuudhaaf an waadaan siif gala. Yosankaan kotuudii ta'ee birbiriin gadoofaa dhi'ee jimma buusanii kaalu yawaadee kokkaa yoo jaartiin lafuudii ta'ee wanta koota kuukaa dhi'ee shakkee fuudhanii baadu. ogeettii koo wallaantu onnee koo utubduu qaama koo anillee sin jaalala sooree si gammachiisuudha koollee karoorri koo si fudheetan bada hunda duraa dhoksee kan fedhe haa odeessu waan fedhe hasaasee nuti ni unanna jaalala isa dhugaa isa yoomuun kufne feenu dambaliinee ogummaadhaan daakna galaana jaalalaa isa hin quufamne.
Tabula halkanii guyyaa sumannaa ta'ee hanjiruu guyyaa. Siyaa tabula halkanii guyyaa sumannaa ta'ee hanjiruu guyyaa. Bareeduun tala maaltu naa mala dhufeessi fuudhaa warra eegala. Siyaa tabula halkanii guyyaa sumannaa ta'ee hanjiruu guyyaa. Siyaa tabula halkanii guyyaa sumannaa ta'ee hanjiruu guyyaa. Kun qophii dambalii jaalalaati hordoftoota keenyaa kan dhaggeeffachaa jirtan OBN baay'ee isin jaallanna. Nagaan keenya kabajaaf jaalalaa bakka isin jirtan maratti isin haa qaqqabu jecha qophii dambalii jaalalaa keenya kan guyyaa har'aatiin walaloo baay'ee bareedaa ta'e kan dargaggoon lamaan shamarraniif dhiirri jechuudha bifa wal jalaa qabuutiin jaalala isaanii ittiin ibsatan isin biraan geenyeerra. Keessaawuu dargaggeessii fi shamarran wal jaallatan akkamittiin akka waliif ibsatanii fi yaada isaanii gara fuulduraati kan isaan ibsatanii turan jechuudha. Kanneen wal jaallatanii walirraa fagoo jirtan keessaawuu akkamitti wal arginaa eessatti immoo wal arginaa jettanii kan yaaddoo isinitti ta'es hin dhabamtanii. Egaa kanaaf immoo falli hedduutu jira. Egaa karaa sooshaal miidiyaa namni wal arguu danda'a, bilbilaan wal quunnamuu danda'a. Dabalataanis immoo geejibnis immoo mijataadha. Kaan immoo akkuma walaloo keessattuu kaafnee turre gabaadha keeyyuu wal arguu danda'a. Yeroo isheen bishaan waraabdus duukaa bu'ee egaa gara baadiyyaa kanaatti wal arguu danda'a jechuudha. Gabaas dabalatee egaa haala akkasiitiin namoonni wal jaallattan miirri jara kanatti dhaga'amu isinitti sinuma dhaga'ama waan ta'eef jechuudha. Haala akkasiitiin jaalala waliif ibsachuunis waan gaariidha. Jaalalli keessan akka milkaa'ee gara fuulduraatti bultii horatanii waliin jaartan isinii hawwina nuti illee gama keenyaani. Qophii dambalii jaalalaa keenya har'aa haala akkasiitiin eegalleetii jirra. Qophiilee hedduu qabna ammas isin hanga xumura qophii keenyaatti akkan waliin turtan isin affeerra. Jalalle mechuko koba konjra yeroo baay'ee dhiironni gaafa shamarran jaallatan jaalala isaanii himachuudhaaf yookaan immoo shamarrii sana gaafatachuudhaaf hin qaana'anii yookaan immoo hin saalfatanii darbee namoonni saalfatan akkuma jiranitti ta'ee jechuudha. Shamarreen tokko garuu jaalalli gaafa ishee qabu jaalala sana nama jaallatti sanaaf ibsuu irratti ebelu sin jaalladha jechuu irratti gaa akkuma safuutu wanti ilaalamu jira. Egaa hawaasa keenya keessatti baratamaa waan ta'eef shamarranii sirni yeroo dheeraaf tures dhiibbaa sana uumeera jedhee yaada. Yeroo dheeraadhaaf sirni ture egaa shamarran golama keessatti hojii mana keessaa wal qabatee dhiiratti ba'anii dubbachuu dadhabuun kun wanti kun akka baratamu godheera jedhee yaada. Kanaaf jaalala isaan keessa jiru ifa baasanii dubbatachuu irratti hanga irraatti rakkoo uumee jira. Kanaaf egaa fallisaa maal ta'u jetta akkuma warra dhiiraa shamarreen tokkos ani si jaalladheera jaalala keetiin qabameera jettee haa himattu. Ta'uu qaba ture silaati himachuu danda'uu qabdi turte maaliif namni nama jaallate wajjin jiraachuudhaaf dursee keessa isaadhaa baasee akka jaallatu sanatti himachuu danda'uu qaba. Sanaaf furmaata kan ta'u immoo dubbatachuu qaba. Dubbatachuu gaa shamarreen jechuun dubartoonni baay'ee gamnoota. Oromoon gaafa mammaakuu humni kee humna bishaanii malli kee mala dubartii siifa ta'u jedhee mammaaka. Mitiire akkasittiin kan nama eebbadha. Inumaa kun mammaaksayyuu duwwaa miti. Egaa kana keessatti dubartiin mala beekti. Nama jaallattus gaafa nama sana jaallattu afaaniin itti machuu haadhiistu malee wantoota adda addaatiin akkasa jaallattu itti matti jechuudha. Inni yoo dubbisuu danda'e yoo miira ishee beekuu danda'e jechuudha. Sirriidha. Dhiirris miira sana beekee wantoota shamarran irraa mul'atu jira. Yeroo jaalalaan gaafa jaalalli isaan qabu. Dhiirris waan sana beekee gaafachuu danda'uu qaba jedhee ulaabanteettii fi itti maa jirti jechuudha. Haala ishee irraa waan dubbisuu danda'u qaba. Waan argu qaba. Sana ka'umsa godhachuudhaan itti adeemuu danda'a jedhee kan abbaate jechuudha. Fardis kunooti, dirreenis kunooti.
waan akkasii fakkaata jechuudha. Maalumaafuu shamarreen tokko gaafa jaalalaan qabamtu mallattoo seen agarsiistutu jira yookaan immoo warra dhiirotaaf jechuudha. Gaafa durbi tokko yookaan shamarreen tokko si jaallattu waan ishee irraa argitee na jaallatteeti jettee akkati murteessitu wantoonni si taasisan danuutu jira. Wanti kun maalinni jechuun keessan hin oolu itti dhiyaadha. Shamarran dhimma jaalalaa irratti iftoominaan dhiyaachuuf aadaa fi safuun baay'ee isaan danqa. Kanaaf jaalala ibsachuuf dhimma uumuu yookiin mallattoo agarsiisu malee fuulduratti akka argame miira isaanii baasanii hin himatani. Kun immoo dhiirota baay'ee dogoggorsiisa. Yeroo tokko shamarroonni utuu hin beekin dargaggoonni waan jaallataman godhanii fudhatu. Shamarranis dargaggoo jaallatanitti jaalala isaanii ibsachuuf baay'ee dhibamu. Egaa shamarreen tokko yoo dhiira tokko jaalalaaf feetu mallattoo akkamii calaqqisiifti? Tokkoffaa ija hannaan si ilaalti. Utuu isheen irra deddeebitee hattee si ilaaltu yoo argite dhimmichi jalqabaa jira. Iji keessan nama hedduu keessaa baasee wal waraana yoo ta'e dubbii jabeessi. Kun qofti garuu ga'aa miti. Lammaffaa ammas maqaas waamti. Afaan ishee irraa maqaan kee deddeebi'ee dhufa yoo ta'e garaan ishees bira. Nama biraa waamuuf jettee maqaa kee fayyadamti yoo ta'e onnee ishee seenaa jirta. Sadaffaa si waliin ta'uuf sababa uumti. Sababa adda addaa fayyadamtee si waliin ta'uu yookaan turuu feeti yoo ta'e ammas dhimmichi jabaachaa jira. Arfaffaa bakka ati oolti. Bakka ati bashannanaaf yookaan hiriyoottan kee waliin wal arguuf yeroo baay'ee feetu isheenis argamuuf baay'ifti yoo ta'e si waliin bashannanuuf kajeelu. Nama irraa addatti si waliin odeessuu barbaaddi. Nama yookaan hiriyoottan keessan waliin yeroo teessanii odeessitan isheen waan ati odeessitu irratti addaan xiyyeeffatti yoo ta'e keessumaa immoo yeroo morkiin ka'u si cina gorti yoo ta'e dubbii jaalalaatii irratti baradhu. Torbaffaan baacoo kee jaallatti. Baacoo ati baacoo hundumtisaa ishee kofalchiisa. Ija keessa si ilaalaa si dhaggeeffatti. Baacoo keettis gammaddi. Saddeettaffaan qaamaan sitti. Mudhii yookaan ciqilee yookaan barruu harka kee qabachuu feeti. Si bukkee taa'uu filatti. Xaba keessa yeroo kufaltu sababa barbaaddee laphee keetti hirkatti. Rifeensa mataa ishee harkaan fattaalaa si ilaalti. Saglaffaan waan ati feeti yookaan waan ati jaallatti. Waan ati jibbitus ni jibbiti. 10ffaan si waliin jiraachuu akka barbaadu sitti himti. Yoo intala obsa fixachiiftee amma isheen afaanii baafattee sitti himtutti eeggatte ati dhugaa dhiira jaalatamuu qabudha. Hin ariifatiin carraa isheef kenni. Kana hundumaa gootee yoo calliste hospitaala deemisa kattaa'ami. Egaa dhaggeeffattoota keenya shamarreen tokko dhiira tokko gaafa jaallattu mallattoo ishee irraa mul'achuu danda'u tarii namoonni hiriyummaadhaan gaafa walitti siqan mallattoo kanneen keessaa fakkeenyaaf yeroo baay'ee waliin ta'uu waliin kolfuu waliin taphachuuf baacoo nama jaallattu qabaachuu dandeessa nama sana wajjiniin addatti odeessuu dandeessa ta'a jechuun jaalalaan osoo hin ta'in akkasuma obbolummaadhaanis jechuudha. Kuni hunduu mallattoo jaalalati jechuu baannus irra jireessaan garuu mallattoo kana agarsiisnaan dhugumattuu seensi jaallachaa jirti jechuudha. Warri dhiiraa kana xiyyeeffannoo keessa galchaati hin hookatis. Baay'ee gubamuun koonoolee beekta. Mallattoo kana iddoo baay'eetti argaan ture. Nama meeqarratti argaan ture? Mallattoo kana nama baay'eerratti argaan ture waan ta'eef. Waliin haasa'uudhaaf carraan arganne? Waliin haasa'uudhaaf carraa hin arganne. Anis mallattoo kana hunda hin beekne amma kanaa booda xiyyeeffannootti kennuu kooti. Dhaggeeffattoonni keenya waan har'a dhageessan kana jiruuf jireenya keessan keessatti waan darbees haa ta'u waan gara fuulduraattis hin mudachuu maluuf xiyyeeffannoo keessa galchuun dagatinaa isiniin jennaa. Kan dhaggeeffachaa jirtan qophii dambalee jaalalaati ammas itti fufaa jirra. Mee sirbaa affeerru? Eeyyan kanatti aansuudhaan sirba isin affeerraa dhaggeeffattoota keenya sirbii har'aa isin affeerru sirba Joorji Abbuu fi Hawwii
Haile Yesuus wal jalaa qabuudhaan lama ta'anii weellisanii. Sirba jaalalaati. Sirba baay'ee bareedaadha. Dhiyeenya kana kan sirbichi gadhiifame yookaan immoo qilleensarra oole YouTube irratti akkasumas miidiyaawwan biyya keenya adda addaa irratti deemaa jira jechuudha. Sirbichi baay'ee bareedaadha. Yoom dhuftaaree jedha. Dhuftaaree. Yoom dhuftaaree. Anaaf jettee yoom dhuftaaree. Anaaf jettee yoom dhuftaaree. Yoom dhuftaaree. Egaa Hawwii fi Joorji itti fufuu ammas qophiin dambalii jaalalaa itti fufaa jira. Nu waliin tura. Namni fageenyarraa jiraatu yookaan immoo namni wal jaallatee lafa adda addaa jiraatu yookaan biyya adda addaa jiraatu wal arguudhaaf ni hawwa. Kanaaf immoo yoom akka dhufu eessatti akka wal argu fa'aa waliidhaan mata jechuudha. Wal arguun baay'ee namatti tola jechuudha. Keessaa nama wal jaallatu waan nama gaafachiisu miti. Yeroo hundumaa gaafa walirraa fagaatan wanti dheebuudhaan eeggatan yoo jiraate wal arguudha. Wal arguudha dhugaa. Namni wal jaallatee sanuugaa akkaataatti walaalarra jiraatanii wal jaallachuun kun mataa isaatti yaaddoo gar malee sitti naqa beekta. Kanaaf namni wal arguudhaaf hawwoonsaa waan addaa miti. Waanuma jirudha jechuudha. Kan dhaggeeffachaa jirtan OBN qophiin immoo qophii dambalii jaalalaati. Qophiin dambalii jaalalaa keenya ammayyuu itti fufee jira. Maal qabna? Amma yeroo itti walaloo isin biraan geenyudha. Eeyyeen mijuu dambalii jaalalaa keessaa tokko walaloodha. Walaloo har'aaf qindeeffanne isin biraan keenya ammas nu waliin tura. Ijarraa nan baddu ciise qabu waanuma keenya yaada tokkitti koo kan dur dabarsine mudoo keenya yaadadheessan gadda. Utuu naaf hubattee mee akkan si jaallu maaloo yakkanarra barbaaddee natti qabattu haaloo utuu beekee keessi kee garaa koo siif raafamu narraa fagaachuu miti waa'eensaayyuu yaadamu. Garuu hafuura kee dhokfattee achumaan yemmuu baddu ana jooraa keef maaloo garaamti keessin gaddu balleessaa yoon qabaadhe natti minan sirreessa moo har'a iddoon hin qabu gola onnee kee keessaa amman beekutti garuu anoo hamaan dubbanne moo rakkoo biraa jiraree tarii nassi nu banne
naa gadditaa yoon jedhu ittuu sitti hammaata tarii waan gochaa jirtu gaarii sitti fakkaata duraan kan turte dungoo ibsituu addunyaa koo har'a of biraa si dhabeen dukkanaa'e guyyaan koo seeqa kee qoricha koo dhabeetan dhukkubsadha yaada keen waxalameen yaaddoo keen guggubadha kolfaaf gammachuun koo sun si faana na baqatee kophummaan na jiitessee haalli natti taphatee eenyutti himadhu rakkoo atoo deemtee nagattee dhibee koo eenyu beeka maaliif garaa jabaatte gaara humna koo fixe oolmaa koo dadhabsiisaa eenyuun ilaalee obseen aara of galfachiisa halkan hirribnoon jiru maaliinan bariisisa waa'ee egeree kootii eenyuunan mariisisa hamileen na bushaa'ee kunoof biraa si dhabee wallaansa kee eeggata lapheen koo gaddaan cabee kottuutii na wallaanii deebi'i mana keetti eenyu abbaan fedheyyuu naan ta'u akka keetti eeyyee harka kee qaqqabachuun angaata san quufamne shurrubbaa kee buraafachuun gammachuu daangaa hin qabne ija kee keessa laaluun iccitiisa katta'uu namni mi'aa kee argee si obsuu man danda'u akkamiin si obsuree kanaafanoo maraadhaa of biraa si dhabeetan gaabbiidhaan quba nyaadhaa araada kooti ati an si dhabeen jiraadhu fuulii kee dharre'een kan sagal amuummadhu dheebodhi sagalee kee hoo'a morma kee jalaa amma yoomin si eeguuf qara ilaala alaa waan na barsiifte dhabeen suusiin kee na raatessa kottu akkuma kaleessaa na laali ija keessaa rifeensa kee shaa godhii qoma koo gubbaa ciisi hammadhuu na dhungadhuu qalbii koo boqochiisi quba kee qalloo saniin sukkuumi rifeensa koo iccitii koo dubbisi ilaali waan keessa koo eeyyen ija keessa laalaa yooti natti siqxu gurra koo tasaastee sin jaalladha jettu dubbannaan kee suni hundumaarraa addaa jireenya mi'eessa gammachuudhaaf madda kan hin quufamne yoomuu yoo si yaaduu malee of biraa si dhabnaan jiruu mi'aa dhabee bitaanatti galee ilaamee giiftii koo anaan kan dhiphisu gaaffii onnee kootii maal jedhee deebisu isheenoo waa'ee kee ittumaayyuutti dhiiftee garaayyuu kutattee jedheetti dubbadhuu isheenoon fagaattee atoo fi gowwaan ta'in waa'ee keeyyuun yaaddu ijaanuu lammaffaa si arguun barbaaddu isheenoo shakkeera waa argachuun oollee garaa kee kutadhuu booyi akka joollee jedheen deebisaaree shaggee gaaffii eenyummaan koo yeroo hundaa dhiyeessu furmaannoo si biraa gubaa onnee kooti daawwaan qabbaneessu adaraa kottu maaloo deebisi gammachuu koo jaalalaan na uruursii ari'i dallansuu koo kottuu ho'isi mana simboo kee calaqqisuun dhaabbii keessa fagoorraa ofitti na markisuun eeyyeen kottu akkana goona falli isaa kanadha dhibeef dhukkuba kootiif furmaati isaa sumadha nuti waliif uumamne walirraa hin fagaannu bara keenya nuuf hafte wajjiniin haa jiraannu imaana guddaadha inni sitti kenne nama jiru keessa si qofa tamaane siiftabdi godhadhe akkasuuf gatokko gatina baasiise jeeqabe jiruu koo waanaan jedhi ani sabdiin mura alfaana kee dhaabe barbaacha keen joora eessa jirta maaloo kootu akkam jirta jedhee nagaa si gaafachuuf anoo akkan qabu hojiin koo si yaaduu si hawwuuf araaduu qofa akka ta'e hunduu quba qabu ati garuu beektaa rakkoon keessa galee hubattee taalaata si jaallee maraachuuf qarqara ga'uu koof mee maaloo maal jetta guyyuma jalqabaa gaafan si argesan keessi koo dhibamee midhaan bishaan miti haasaa namaattiyyuu qaatan nagaadhaame yeroon karaa deemu namni naanan argu hunduu si fakkaata gara manaa galus beenyaan mana kiyyaa bifuma kee baata yoon achi ilaalu yoon asis ilaalu suuruma keen arga rafuuf siree koruu na dursitee kortee hirribana dhorka boqonnaa dhoowwitee laphee korarraastee maal argattaa egaa miidhamuun koo kuni maal bu'aasiif qabaa maalii yoo na dhiifte sin jaalladhu ani sin barbaadu jettee yoo garaa na kutte maaf natti taphatta maaf na maraachita kun cubbuu guddaadha dawaa dhukkuba koof falasaa barbaadi anis nan boqodha Nanti sama dal kanirafu
Inni kaan jaalatee jaalala isaa ibsachuuf rakkata. Kaan immoo jaalala isaa ibsatee deebiin mallee argatee deebii isaatti aaraa yookaan immoo maaliif sin barbaadu naan jettee jedhee yaada. Kaan immoo jaalala ho'aa keessa jira gaa qixxee wal jaalatanii jaalala isaanii waliin ibsitanii gara fuulduraatti immoo maal taanaa akkamitti itti fullaanaa akkamitti immoo bultii dhaabbannaa inni jedhus yaaddoodha. Kanneen bultii keessa jiran immoo bultii keenya utubnee jaalala keenya isa duraa daran cimsinee akkamittiin ilmaan horree jaalalaan waliin jaarraa jedhanii ni yaadu. Jaalala keessatti yaaddoo waan hin oolle egaa jaalala abbaatu bulchata. Walitti dhufanii walii wajjin ta'anii yommuu jiraatanitti egaa wal kunuunfachuun wal hubachuun wal kabajuun hin jiru taanaan faallaa sanaan wanti ta'u egaa deebi'ee walirraa adda ba'uu walirraa fagaachuu dhufa. Qooda sanaa garuu namnu sirriitti yoo wal jaallate sirriitti yoo wal hubachuu danda'e garuu jaalalaan mana isaa ho'ifatee jireenya isaas mi'eeffatee jiraachuu danda'a jechuudha. Keessaa gaafa jalqaba wal jaallatanii kaa ani du'ee ani gaggabee ani maraachuufanii jedhuu malu. Jarri lamaanuu erga walitti dhufanii jaalala eegalanii booddee immoo jaalalli isaanii ho'ee waanuma muraasa immoo walirra barbaadanii walitti ka'uus danda'u. Dabalataan gaafa gara bultiitti immoo seenanii akka jalqabaa sanii fakkeenyaaf amma gaafa jalqaba jaalallee kee argatte yookaan immoo gaafa jaalalatti seente maal nyaattee ittoon isaa maalidha biddeen isaa nyaattee maalirra ciisteetta sireen kee maal fakkaata kophee akkamii uffatteetta faa laali mataa kee akkamitti hojjetatteettee faa ishee cinqita laali cinquullee hin jennu hin hordoftaa akka waan dhimma kee ta'eetti bakka laattaaf jechuudha. Gaafa gara bultiitti dhufu gaa namni baay'een maal dogoggora yookaan immoo maal dagatasti fakkaate mataa kee akkamitti hojjetatteetta uffata maalii uffatteetta eessa olteetta maal nyaatteettaarra diinagdeen keenya akkam ta'a ijoolleen nyaataniiru ijoolleen dhuganiiru ijoolleen akkas ta'aniiru mana barumsaa deemaniiru yeroo baay'ee gaa isheerraa gara ijoolleetti isheenis akkasuma jechuudha. Isaaf bilbiltee yeroo hundumaa isa qorachuurra dhimma ijoolleetti yookaan immoo dhimma manaatti duwwaa qabamuun kun waanuma jiru akkuma walii galaati. Kan dhaggeeffachaa jirtan qophii dambalii jaalalaati. Ammallee nu waliin jirtu nutis isin waliin jira isattaan nutti ceena. Itti aansuudhaan kan isin biraan geenyu xalayyaadha. Xalayyaa isin egaa nuuf ergitan nuti immoo miidhagsinee bifa bareedaadhaan deebisnee yerootti isin biraan geenyu. Hanga xumura qophii keenyaatti ammas nu hordofaa isiniin jennaa xalayoonni har'aaf qindeeffanne kunooti. Waanan godheen beeku garaansaa jabaatee dhugaadha. Waanan godheen beeku badiin dalagees ammarraatti naaf hin galle maaliif akkanarraa fagaattee fi maaliif akka anarraa adda ba'uu filatte har'ayyuu naaf gaaffiidha. Nagaan daganne akkam jirtu dhaggeeffattoonni qophii dambalii jaalala akkam jirta jaalallee koo abbaa manaa koo borii jedhee kanan si abdadhee yaadaaf qalbii koo keessatti si katabadhee waggoota hedduuf jiraachaa ture baraanuudhaaf bireeko akkam fayyaa jirta nagaa keeti eessaa fi maal keessa akka jirtu beekuu baadhus an nagaa si gaafachuurraa duubatti hin deebi'u. Sababni isaa har'as boris itti fufees waa'ee kee yaadurraa waanan duubatti deebi'u natti hin fakkaatu. Waggoota hedduu jaalalaan jiraanneerra. Biree akkatti wal jaallannee akkati na amansiiftee kan keena godhatte har'a dagatteetta natti fakkaata. Ani garuu bara jireenya koo guutuu waanan isa dagadhu miti. Biree yeroo nan waa'ee jaalalaa waan tokko hin beekne abbaa caadaa jaalalaa kan na barsiisisidha. Inumaa gaafa yeroo jalqabaa mucaan kun si jaallateeraa jedhanii hiriyoonni koo natti himan waa'ee jaalalaa omaan beeku waanan ta'eef miira sitti dhaga'amu beekuu dhabuurraa kan ka'e sitti qoosee sitti kolfee si bira darbeera. Ati garuu obsaan irra deddeebitee kallattiin ani deemu bakka ani oolu hunda qorattee yeroo hundumaa na duukaa turte jaalala kee ibsachuudhaaf maloota garaagaraa fayyadamteetta. Kan xalayaa dhiyeessi yoo xiqqaate xalayaan ati yeroo sana naa barreessite lakkoofsaan 60 ol ta'an ammallee jiru. Uffata koo wajjiniinan baadhee deema. Yeroo baay'ee galgala xalayoota ati naa barreessiteen irra deebi'ee dubbisa. Bireeko an har'as baay'een si jaalladha. Jaalala keenya gidduutti maal takka uumame naa galuu baatus an ilaalchan kaleessa siif qabuun har'as siif qaba. Yeroo sana jaalala kee hubachuu dhabuurra yoo xiqqaate waggaa 2 ol akkan si gidirse nan beeka. Sana gidduutti obsitee anaan waa'ee jaalalaa barsiisuudhaaf gatii hedduu baasteetta. Oolee bulee anis jaalala keetiin booji'ameera. Sin jaalladhe.
Mana barumsaa tokkotti baranna waan ta'eef yeroo boqonnaatti darbee wal argina. Dabalataanis gaafa mana barumsaatii baanu hanga qe'ee keenyaatti na gaggeessita turte. Dhugaa dubbachuudhaaf yeroo boqonnaa sana akka tanani hawwiidhaan eeggachaa ture nan gaafatin. Isannaa barumsi dhumee gara manaatti gallu dheessi. Dafee ba'een ala dhaabbadhee ijaajjeesi eega. Atis hiriyoota kee fi namoota kaan dhiiftee ana duukaa dhufta. Amma mana keenyaatti na gaggeessita. Hin irraanfadhu. Harka kee gateettii korra gootee jechoota jaalalaa hedduun na jajaa miidhagina koo ibsaa kaayyoof karoora gara fuulduraa kee natti himaa hanga mana kootti na gaggeessitee adda korra dhunqattee deebita. Yeroon isa yaadu inumaayyuu gaafa manatti galu fuula koo dhiqadhu naan hin jedhu. Waan hidhiin kee adda korra jiru waan natti fakkaatuuf fuula koo dhiqachuun natti hin tolu ture. Jaalalli akkas gowwaa nama taasisaadha. Nama ajaa'iba. Hin irraanfadhu. Guyyaa tokko ati mana barumsaatii haftee yeroo boqonnaattis ba'iinsi dhabe. Yeroo manatti galus akkasuma. Maal ta'ee jedhee yaadda'e. Gara qe'ee keessanii yookaan gara naannoo ati jiraattu dhufuudhaaf waan hin dandeenyeef mana koottan gale. Waa'ee kee yaadaa waan tureef yeroo manatti galu haasaa obboleonni koo haatiif abbaa koo haasa'an illee na jibbisiise. Akka tasaa keessummaan dhufee waan tureef buna danfisii jettee haati koo natti himte. Utuman aaroon buna sana danfisuu jalqabe. Kan si ajaa'ibu bunni sun yeroo akaa'amu gubatee dabalataanis tumi jedhanii gaafa natti laatan otoon si yaaduun tuma waanan ta'eef harka koo dha'ee dhiiga ofirra lolaase. Amma har'aatti godaannisni isaa harka koorra jira. Bireekoo baay'een si jaalladha. Ani fati bu'aa ba'ii hedduu darbineerra. Jaalalli bu'aa ba'ii akkasii keessa darbee yeroo kutaa 12 xumurree nu lamaanuu yuunivarsiitii garagaraatti ramadamne sanas Finfinnee teessee yuunivarsiitii Jimmaatti xalayaatiin barreessaa turteen irraanfadhu. Bilbilaanis akkasuma wana gaafachaa turte. Yeroo boqonnaadhaaf gallu yeroo mara wal argina turre. Erga eebbifamnee ati magaalaa Finfinnee ani immoo akka carraa ta'ee magaalaa Naqamteetti hojiidhaaf ramadame. Jaalalli keenya ho'aa ture. Gidduutti garuu utuma naa bilbiltu utuma wal arginu na jalaa badde. Bilbila kee yaallaanis bilbilli kee hojjechuu dide. Namoota gaggaafannaanis namni waa'ee kee natti mudhabame. Maal akka taatee fi maal keessa akka jirtu baruun dadhabe. Hamaas si mudateetti maatii kee yeroo hundumaa nan arga waanan ta'eef akka omaan taane bareera. Anarraa fagaachuudhaaf yookaan immoo ana barbaaduu dhiisuudhaaf maaltu akka sababa siif ta'e garuu ammallee baruu hin dandeenye. Maal akkan si godhee fi yakka maalii akkan sirratti raawwadhe otoo natti himtee anis badii koo baree yoo barbaachisaa ta'es dhiifama si gaafadhe atis jireenya mataa keetii jiraattii natti tola. Hangaruu har'as eegaan jira. Baay'een si jaalladha Bireekoo. Ishee durii jedhiitii naa bilbili. Bilbilli keenni duraa akkan hojjenne nan beeka. Maatii kee gaafachuudhaaf nan saalfadhe. Hiriyoota kee gaafannaan deebii kaanatti himuu didan yookaan immoo deebii kaanaa kennuu didan. Tarii bakka jirtu sanatti jaalallee biraa baafattee jaalalli si qabee yookaan kultii horattee jirta ta'inna isa sumaa quban qabu. Inni kumtu dhugaa inni kumtu immoo soba akka ta'es hin beeku. Waan keessa jirtu maal akkan sirratti raawwadhee fi maal akka yakki baruu waanan barbaaduuf duwwaan si barreesse. Qophii dambalee jaalalaa akka dhaggeeffattuu fi akka jaallattu nan beeka. Ammas gaafa xalayaa kana dhageessu deebii kee akka naa barreessitu yookaan akka naa bilbiltuun barbaada. Bilbilli koo suma duraaniiti. Naa bilbilii yaada garaa keetii natti himi. Sin barbaaduu si hojjette mirga qabda. Kana natti balleessiti jettees yaada garaa keetii natti himachuu dandeessa. Kanuman sin jechuu barbaada. Nagaanaaf ta'e jaalallee koo duraanii Biraanuudhaaf. Ana jaalallee kee magaalaa Naqamteetti argamtu Biiftuudha. Gargar bananseene malfa dubbanneerra jimnee walamanne yaallatti barriftu maaloo narakatu yoo laaltee nattimtee bakka riyeen jirtu bakka seen jirtu. Akkam jirtu dhaggeeffattoonnii fi qopheessitoonni qophii dambalii jaalalaa bakka jirtan hundatti nagaan koo sin qaqqabu jechuun barbaada. Itti aansuudhaanii waggoota dheeraadhaaf keessa kootti ukkaamsee yaadan dhokfachaa tureen arraba kee baasee dubbatachuu barbaada. Warreen yaada nama jaalalaan miidhamee fuutanii kan alaalaa waliif dhiyeessitanii fira waliif gootan. Qopheessitoonni qophii dambalii jaalalaas ulfaadhaa jechuun barbaada.
Dambaliin jaalalaa osoo hin jiraanne silaa namoota akka kootiif rakkoo guddaa ture. Ani barreessu malee akka garaa kootti dubbachuu hin danda'u. Yoo nan yaala jedhees naaf hin ta'u. Yeroo baay'ee waan keessa koo jiru baay'eesa sitti himuuf yaadeetan dhiisa. Daroo koo har'a garuu carraa kanatti fayyadamee waa jechuun barbaada. Jaallachuun miidhamuudha. Miidhamuu immoo baay'een sodaadha. Qofaa koo mana yemmuu hin taa'u sitti dubbachuun qaba jedhee murteesseen haasaa hedduu toora galfadheen manaa ba'a. Si bira yemmuu hin ga'u garuu afaan Oromoon haasaa guddadheetu na jalaa badeetan daa'ima afaan hin beekneen ta'a. Baay'ee si dhaggeeffadheen jecha tokko siif deebisa. Haa ta'uyyuu malee garuu baay'een si jaalladha. Si jaalladhus garuu maal fayyada? Baay'ee guyyaa fadheeras. Yeroo dheeraaf ani dhuunfaa kootti si jaallachaa har'a ga'uyyuu ati garuu kana hundumaa waan hin beekneef akkuma hiriyoota kee warreen birootti na ilaalta. Ani siif obboleessuma. Dhiironni baay'een akka si jaallatan nan beeka. Isaan keessaa garuu osoo abbaa carraa ta'e siin jaallatame hawwii koo yeroo hundaati. Kunoo har'a waggoota muraasa booda garuu karaa raadiyoo OBN qophii dambalii jaalalaatiin akkam akkan si jaallachaa turee fi har'as jaalalan siif qabu sitti himuun barbaada. Baay'ee waan si jaalladhuuf ammoo firas haa ta'u obbolaa kee ani waliin beeku. Garuu dhiira kam waliyyoon si arge baay'een sitti naafan ture. Maaliif akka ta'e garuu hanga har'aatti dhoksaan sanaaf hin galle. Har'a waggootaaf kanan si dhoksaa ture hiccitii keessa koo kanan diigee sitti odeessa. Yeroo tokko hiriyaa koo baay'ee natti dhiyaatutu maal naan jedhe sitti fakkaata. Wanta har'a gochaa jirturra wanti ati gochuu dandeessu dhiiftu bor baay'ee si gaabbisiisaa naan jedhe. Anis jecha isaa kanatti yaadeetan waa tokko murteesse. Kallattiidhaan ifa baasee baay'ee akkan si jaalladhu sitti himuu waanan sodaadhuuf qoosaadhumaan qabeetan sirba Abbabaa Abbashuu hooyaa baranaa jedhu si afeere. Waan nama dhibu garuu ati yaadaanuu hin qabne. Akkuma kaleessaa kolfinee xabaan dabarsine. Akkan baay'ee si jaalladhu akkati naaf bartuuf yaaliin hin goone hin jiru. Garuu maal godha tokkoyyuu naaf hin milkoofne. Waaqaa galatu amma garuu kunoo dubbachuuf carraa waanan argadheef na dhaggeeffadhu. Baay'een si jaalladha. Kan dhuunfaa koo si godhadhe si wajjin jiraachuun hawwii gosa guddaadha. Har'as ta'e borees yoomiyyuu sin jaalladha daroo koo. Godina Illuu Abbaa Boor Daarimuutti kan argamtu daraartuudhaaf ana Iyyaasuu Guutaa irraa. kanneen nu barreessuu barbaadaniif 2919 lakkoofsa saanduqa poostaa keenyaati djobskbk@gmail.com imeelii keenya. Akkasumallee karaa lakkoofsa bilbila keenyaa duwwaa 22 duwwaa 860 fi 861 nuuf bilbiltanii yaada keessan nuuf qooduu dandeessu. Sana malees immoo karaa ergaa gabaabaatiin 8330 yoo nuuf barreessitan yaadi keessan nu bira qaqqaba jechuudha. Kanarraaf qindeeffannee kanuma irratti goolabuuf jirra. Torbee dhufu qophii dambalii jaalalaa birootiin hanga walitti deebinutti torban nagaa fi jaalalaa akka nuuf ta'u kan hawwinu nuti qopheessitootni qophii dambalii jaalalaa har'aa Baqqalaa fi Kebeekii Mul'ataati. Qophicha kan gulaale ammoo Abdusalaam Mahammadii torbee nagaaf jaalalaa isiniif haa ta'u. Nagaatti. Nagaatti.